Maaltu fayyada? Ana tufee sun. Bala yalla. Hin bahu. Bayi. Hin bahu. Hin bahu. Waan ati feetuun dhabee bada. Hin bahu. Hin bahu. Moonaara fudhiru. Anaa ta'u jiru natti hojjetan san. Hin bahu. Hin bahu. Ha? Hin bahu. Tani amma dura sirraa beeku sheenaa. Na baasa kottu. Harka na balleessii yaa'u. Eenyu? Harka na balleessuu deemta. Ana moo? Eh. Kana sin naqaatiin wallaahi. Marrimaan kee kana asis gafa yaasaa akkam. Ati amma akkuma nan seerku kanatti imma sharaa kana deemaa dhufte. Kattiin baasatiin deemaa sinata. Ha? Sinata kattiin baasee deema. Na achitti. Eenyu? Ani jireenyi kophaa Iseen naa ta'ee jira. fadheetti. Jireenyi kophaa naa ta'ee jira. Iseen fadheetti. Jireenyi kophaa naa ta'ee jira. Amma iseen jedhe deema. Amma anumaa fi si qoftiin ollaa kana takkisaan oollu. Eh? Yaa'ii asumaa godhaan oollu. Kuti yookaan immoo ilmaan kee fudhadhuuti mana kee keessa taa'e. Maraattee jirtaa barati. Meeruma irraa jalchi. Maraattee jirtaa. Maraataan si. Eh? Maraataan si. Maraataa silaan ta'een. Qaataan. Maraata kaa namni fayyaa qabu kakaayiti kana. Qaataan. Ilaalimee deemi. Eh? Daawwitii guddootti kanatti ilaalimee deemi. Wallah. Akka fayyaa qabdu akka maraataa taate maqaan. Ayyee Addee wajjiif laalla. baalatta. Wajjiif laalleeti. Naaf si keessaa ka maraataadha. Walirra wayyaa taanee ka walii lanna. Awwarra keenya illee walii gaafadhu mee kana maraattu ta'e beekaa. Caalabdiin bee Afaan Oromoo haaree bartee kan. Afaan Oromooti. Mucaan kee akkasitti mana ol lagattee akka dibbettu sun kan. Tumee kutee kaa si jala gubasan si jala kutee. Anjamaa nutti hin godhin laala. Kutee si jala. Ilmoodhaan qofa taphattee siin qala laala. Hayi. Wallahi siin qala. Wayi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkam nagaa fayyaa keessanii. Nageenyi keessan badha. Namoota egaa bakkuma jirtanitti salaamanni keenya kan onni irraa burqe isin biraa haa jiraatu. Har'as gaa deebinee maaliin dachaane har'a gaa kun kophaadhaan mana jira. Mucaallee haa duraan na bira jiru fuudha eedaan geessee fi eeda geessee fi akka isiin mana san keessatti nu goote walumaanuu agartanii. Waan san hundaan raawwataman seenee ani akkaan aara kiyyaatiin mana namaatti illee kaniin harkarra kaa'u miti. Sila naa ta'e isumaan qabee galchee ijoollee waliin san booda wanni tahamtus tahamti. Maaliif beektanii bakka du'aan na muddee isiin akkumaan an du'u waan dila san hunda narra yaaddee erga mucaa galchee jechuudha edda mucaa geessee mucumaa fuudhee mana san nu geesseen kalee waan isiin naa fi mucaas nu mudde agartan. Amma jireenya akkanaa kana maalirraa waan akkanaa kana kan isiin yaadde maalirraa akkana jireenya akkanaa waan isiin irraa filatteef tokko irraa quban qabu jechuudha. Ulaatii cufadheetiin calqii kophaa ta'u jira. Waan ganda filattee ilmaan guurrattee ganda galteef yani tana san ijee irraa himuu isin hin danda'u. Waan inni isii godhes akka hin qabu. Dubbiin dubbuma gaafattooti gaafatama fuudhaa sayyoo taate malee fuudhee hiike jireenya kara meeqaan na harkaa faca'ee jechuudhaan. Sanuma hundaafuu ishii haa qajeelchachuu dhufes qaceelloo irra hin jirtu amma ishiin. Beeke wanni mana fi keessaa tun silaa alatti illee baasuun dirqamaa miti. Maaliif yoo jettan yoo wanni takka akka tasaa nama gidduu dhufte silaa amma dheengadda lubbuun tiyya sana achiin kabaatu taate raawwatte sani gocha akka maleeti. Silaa mana kana keessatti ulaan isa cufaadhaa mucaan sanarraa banuu dhabee asumaan asitti silaa an waa ta'e kanan beeynetu Hamzee tokko na waatee Hamzee tokko na waatee jaanii namoonni dubbatan. Osoo namni sirraan dubbanne atiif dubbachuunis bareedaadha jeetii malee jaaladheetii miti kana hundaa'u. Har'a gaajal jeetiin kophaati akkuma coraan kunis sunna yaa maal akka ta'e hin beekne gaa. Ani sila akka yaada Oromooti deemetillee ammallee gartee akka ishiin laaluu deebisuu numaan fedha. Maaliin gaa akkana godhu ta'e sun mallee rabbumaa beeka. Maaliin godha jettaniiti. Cinqii seenne gaa'e cinqii tana bakkarraa nu dhuftees hin beekne. Mee du'aa munaa godhaa hanga xumura sagantaa keenyan nu faana turaadha. Du'aa uummata isin nu bira jiraadha. Boo ilmaan diriirfattee naa teessa. Maaltu si fide afro? Maaltu si fide? Manni kun kiyyaa bagaan dhufe. Maal Qulfii tiyya naas kan dhibe. qulfii tiyya? Qulfii naas kan dhiha. Qulfii Maaltu si fide mucaan sirraa ammaa banee. Maaltu si fide? Qulfii mucaan sirraa banee naa kan dhiha qulfii. Qulfii tamee si kami? Qulfii mucaan sirraa banee Akkam duraa naa kan goota dhihe. qulfii? Naa kan dhiha obboleessa qulfii tiyyaa miti. Akkam goota qulfii? Naa kan dhiisi ija qulfii tiyyaa kalaas kaa maal si dakan. Ati immoo ollaa kana Mucaan jirtamu? hoo? Ollaa kana jirtamu? Akkanuma karaa kana deemtee dhufte? Akkanatti deemee dhufee maal si dakan. Maali? Sira qaama kiyyaa. Ha? Tanaaf irraa yaaseetiin hin deema. Maali? Irraa yaasee deemu mirgaan qaba qaamni kiyyaa Mirga waan akkamsaa? fedha. Hayyee mirga akka feeteeti. Maaltu si fide ammas? Qulfii naa Manni kannii kanumaan edda galii jee si kadhattee. Qulfii naa kannii ilmootti jabee Qulfii tan maal itti mee godha? mucaan Qulfii maal itti godha? Qulfii moo? Mana kiyya kaa. Qulfiinis kiyya manninis kiyya ree. Kai beeree mana kiyyaa maqatti bitattee ana biraa gaxariitee tamaam. Ana waa sirraa gabbaaftee dhalaa bitattee mana kiyya dhalaa shooqtu. Sandaa miti tamaam. Amma giseen agartu akkamittiin taa'u jira. Hin beeku sii kai. Kai qulfiin jedhaa kan kai bee karaa kaa. Ilmaa mana kiyya dhalaa bittaa. Dhalaa tumsa. Taamma dura bittee usheedhaa. Dhalaan si fakkaadheen. Taamma dura bittee usheedhaa as kan immoo qulfiiti. Qulfii ta'uun oolan fudhadhu. Naa kan qulfiiti jalaa kai bee irraa. Kai bee ilmoo dhoobee. Eeda giseen tolaan sakara dhusan maaliif tolaan galuu didde? Tola keetii fi jinni hin beeku si. Hin beeku. Siirii siirii godhanii. Siirii siirii maali? Siirii godhanii. Siirii deemtu si. Amma maaltu si dhibeeti? Yaa hin beeku ilmoon bee. Hayi. Bee ilmoon. Natu meeqa ammaas? Caammee. Natu meeqa? Eeggaddaan duuti tee? Eenyu? Duunti tee? Tuuliin sirraa gabaabsuu ta'a barate. Ati immoo. Ee. Hamzeedhaan dheengadda booda waatti godhaa fi jinniin godhaa gurratti illee hin kennin kana. Amma ciqileen irra jiru irraa seechoo hin jiru. Tuffii moo? Ciqileen irra jiru tanarraa seechoo hin jiru. Ishii Maal taate maati isaa? Aboo qulfii Maaltu si fide maati? Qulfii naa kan dhibu caammee. Maaltu mana kanaa si baase? Maaltu si deebise immoo? Isaan fadhe bee isaan fadhe deemu furyaa. Hurriyyaa na biratti hin qabdu. Hin qaba kaa. Sin baasu kunoo qaba addaan Na ukkoratti biratti miti kan qabdu. Eenyu? Hurriyyaa na biratti dhalaan akka beetin manaa baatee akka beetin mana deebi'uun. Akkaan fadhe biyeetiin isaan fadhe biyee isaan fadhe deebi'ee alaggaa fi yalla. Wallaahi gaamma laal. Waan si obseef kana rabbiin si beeksisuu dhabee miti. Eenyu? Mana kanaa eenyu si baaseeti? Bagaabbe. Maali? Waan hin boo Sababni baateen maali mee? Waan hin boo qabu. Anaa si tuqe moo sababni baateen maali? Silaa adana tuyxaat. Atis adana tuqa. Ay. Manaafni zaayira sitti hin fakkaatin. Maali rakkoon ta'e? Rakkoota kan qabu mucaa isa keessa qulfii naa kan deekee deemta. Mucaa kam? Beera bitattee mana kana Ijoolleen keessa na bira akka jira. beera bulchaa Ijoolleen jira. na bira jira. Beera bulchaa naa jaa beera Namni sadii hidhanii afurii biraa deeman seenee dhaggeeffadhu bee. mee afaan itti maliniti. Namni hidhanii akkasitti isaarra jiru hidhanii biraa deeman haala kamiin beera nagataa? Ay Isaan bakka telefoonaa bira addeetu jeeyya. anuma hidhaa jiru san. Telefoonaa kan bakka tokko Anumaa hidhaa jiru san. Telefoona sanii dhaqxaan si biraa fuudhee deebiin sheeraa sanii na deebise. Anumaa hidhaa jiru san. Ee Ha? ee. Raayidaa jiru sanii. Amma maal itti mee mucaa hamma na gaafatte? Mucaa lamtiin bee. Amtii mee afaan numa barte immoo afaan Oromoo haaree barte ka biraa Kabaale. ka duraan beeytu miti. Afaan Oromoo haaree barte kam. Afaan Oromooti. Mucaan kee akkasitti mana ol nagattee akka dibbettu sun kan. Tumee kutee kaa si jala gubasan si jala kutee. Anjamaa nutti hin godhin laala. Kutee si jala. Ilmoodhaan qofa taphattee siin qala laala. Hayi. Wallahi siin qala. Wayi si akkaataan itti qayyee dhibee mucaa bakka qayyee. Amma laala. Mucaa siitu ergee Laal, mucaan mucaa qaamee sababa gadi dhibee godhatiin mucaan waan ati jetteen guututti himee jira. Galu feetaa. Ilmoo adii nu jidduu rakkatuuf hin jirtu. Galu Mucaan feetaa. bee. Dhaggeeffadhu. Galu feetaa. Sababa tokko hin dhiyeeffatiniiti. Ammoo mucaadhaan maarree ta'e mucaa kutee mucaa kana jettee lubbuu tanaan siree isaa kutan. Lubbumaan lafa isa kuttaa nuuf lafa isaa kuttuu ta'a kan diin immoo diin immoo ol sani maara gisee isin sigala ulaa bante bayi kuteettee Sammaati haala kamiin dhuftee mana kana keessa dhaabbatta? Haala kamiin dhufte? Afaan kamiin dhufte? Afaan sirraa alqeeffadheetiin hin dhufe kaa. Ha? Dhiirummaati jaan hin dhufe kaa sin baasu. Odaa. Mee qaxxee koronaan si qaraayisa. Qabaanii na qaraasista. Sittiin qaraa koo gottee mee? Ifee mufittiin qaraa nama Shiftaa ifi qaree keetii nama dhaabata. qaraa. Ha? Nama ifi qaree nama qaraa. Silaa ani gartee bakka keetii kana jiraadde. Ha? Obsaan an qabu kana laali mee dura. Ati moo? Awaa taa'i. Yoo mi'aas. Sii kana dhaabbattee. Eh? Anaa miti ana abbaa mana keetiitii miti. Dhiira akka tiyyaa dura dhaabbattee akkana dubbachuu keetiif sii dhalaadha. Itti yaadi mee dura. Yoo hin beekne. Maal? Hin beeku kaa. Hin beeku. Hin beeku. Sin barsiisa gattaa jedhe. Na barsiisee. Uleen beeyta. Ulee maali? Uleen beeyta moo kami beeyta? Wayi ati nasuma ati nyaata hin baasi. Ha? Sin nasuma. Yaa wottaa immoo. Hin taa'u. Amma sababa dhufteef hin dhabe. Mee Sababa ijoollee noo? hin beeku beeku ijoollee. Mee ijoollee? Nyaadde. Ha? Nyaadde. Nyaadhamti ijoollee. Ee nyaadde. Ha? Nyaadde. Arraan baase egaa. Anis siin nyaadha gaa. Na nyaaddu ka'i. Ha? Ka'i taa'u Hin kanaa taa'u. ijoollee nyaatu lama. Hin taa'u. Amma gattaa kanarraa. Hin taa'u. Ha? Hin taa'u. Kam ta'uu feetire? Akka ati feetu. Ha? Akka ati feetu. Rafu jireettee dhufte irraas. Eh? Rafu jireettee ni hidhettee dhufte. Siina goo siina bushira budisi. Siina goo. Sii taa'u kan. Amma narraa gattaa itti yookaan deemu. Hin deemuu siin taa'us. Akkam ta'uu feetire? Akka ati feetu. Ha? Akka ati feetu. Hab. Hamna godhuu feeta? Eh. Ha? Eh. Na godhire? Yoonii nan akka dalagaa makaanii sanitti siina. Qablee si fiffixee tamaa. Foon keetillee ciree. Ni maraatte moo qoy? Hiikkaat guduunfee sareedhaan kenniniif na hisii. Maraattee jirta ati deem. Maraataan si Jabaa si maraataan haa nama baasu. hidhu dhabe kan nama hidhu Jabaa dhabe si haa baasu hin jedhe. Ani ilaali kophaa hangaan amma torbaan amma guyyaa hanga ati neetii deemte guyyaa sadiin irra rakkadhe malee. San wanti isin itti naasee teessee natti naasee na. Maaltu fayyada? Ana dhufee sun fa'a. Bala yalla. Hin ba'u. Bay. Hin ba'u. Hin ba'u. Waan ati feetuun dhabee bare. Hin ba'u. Hin ba'u. Moonaara fujiru. Anaa taa'u jiru natti tolcheen san. Hin ba'u. Hin ba'u. Ha? Hin ba'u. Tani amma dura sirraa beeku sheenaa. Na baasa kottu. Harka na balleessii yaa'u. Eenyu? Harka na balleessuu deemta. Ana moo? Eh. Kana sin naqaatiin wallaahi. Marribaan kee kana asis si gafaa yaasaa kam. Ati amma akkuma nan seerku kanatti amma shaaraa kana deemaa dhufte. Kattiin baasatiin deemaa Ha? silata. Sila kiyya. Kattiin baasee deema. Na achitti. Eenyu? Ha? Sila maaltu si galchaa'u? Ani jireenyi kophaa Giseen naa ta'ee jira. bareetti. Jireenyi kophaa naa ta'ee jira. Giseen bareetti. Jireenyi kophaa naa ta'ee jira. Awwayii see jedhe deema. Amma anumaa fi si qoftiin ollaa kana rakkisaan oollu. Yaa'ii asumaa godhaan oollu. Kuti yookaan immoo ilmaan kee fudhadhuuti mana kee keessa taa'e. Maraattee jirtaa barati. Meeruma irraa jalchi. Maraattee jirtaan si. Maraataan si. Ha? Maraataan si. Maraataa silaan ta'een. Qaataan. Maraata kaa namni fayyaa qabu kakaayiti kana. Qaataan. Ilaalimee deemi. Ha? Daawwitii guddootti kanatti ilaalimee deemi. Wallah. Akka fayyaa qabdu akka maraataa taate kaa. Ayyee wajjiif Addee laalla. babatta. Wajjiif laalleeti. Naaf si keessaa kaa maraataadha. Walirra wayyaa taanee kaa walii lanna. Ha? Awwarra keenya illee walii gaafadhu mee kana maraattu ta'e beekaa. Maraataan si.